بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى هناك Suuraa Ash-Shu'araa jalqaba irraa. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. Akkas jedha. Suuraan Shu'araa makkiyyaadha. Suuraa makkiyyaa. Suuratu Shu'araa. Suuratul Jaamica illee jedhamuudhaan hin beekama. Laakini Suuratu Shu'araa maqaan isaa makkiyyaadha inni. Aayee tafsiira makkatti bu'e irraa jechuudha. Qaasiimiim Allahu a'lamu bimuraadihi. Hiikkaa isaadhaa Rabbumatu beeka. Maaliif jennaani xuruufa muqaxxacaati. Xuruufa muqaxxacaadhaa dubbannee turre. Jalqaba maalitti suuraa Baqaraa keessatti jechuudha. Maaliif icjaaza Qur'aanaati. Nama dadhabsiisuudhaaf kan dhufte sababa. Xaasiin miim Allahu a'lamu bimuraadihi Rabbumatu isatti waan itti fedhe hiikkaa isaadha isumatu beeka. Tilka aayaatul kitaabil mubiin jedhe. Kunoo suni jedhe. Qur'aanni dubbatuu deemnu tilka jedhe. Kunoo sun jedhe. Aayaatul kitaabil mubiin. Kan dubbachuu deemnu aayaatul kitaabil mubiin. Ba'du aayaatil kitaabil mubiin. Garii aayatoowwan kitaaba al-mubiin ifa bahaa ta'eeti. Yookaahuu kan alfaariqu bayna alhaqqi walbaaxil yedduu haqaatii fi baaxilaadhaa baasaa kan ta'e jechuudha. Garii kitaaba al-mubiin haqi ifa baasaa ta'e yookaan ifa baasaa ta'e yookaan ofii isaatiif ifa bahaa kan nama ifa bahu yookaan haqi fayyisu. Tilka aayatun sun ayatowwan Qur'aan jiru kun ayatowwan as deemu jiru kun ayaat garii ayatowwan alkitaab almubiin min alkitaab almubiin kitaaba dirree bahaa ta'e irraa ta'e. La'allaka baaqi'un nafsaka allaa yakunu mu'miniin. La'allaka sinsihaa yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam baaqi'un nafsaka yookaan la'allaka sin yaada siifan herreega jedhe sin herreega sin yaada baaqi'un nafsaka muhlikun nafsaka jechu lubbuu kee halaakadha ta'uudhaan si yaada jedhe allaa yakuunu mu'miniin kan amanan tahuu dhabuu isaaniitiif ummanni keeshiin kun ummanni Makkaa kun kan amanan tahuu dhabuudhaaf yaaddoo keessa mimmaa taxrisu alayhim wa taxzanu alayhim waan isaan irratti tattaafuuf qajeeluma isaanii irra dhabne jettee lubbuu kuni maali? Tasliyatun min Allahi lirasuulihi sallallahu alayhi wasallam rasuula Rabbiidha sabarsiisuudha. في عدم إيمان من لم يؤمن به من الكفار، كفار ترى ورهن أمنين إيمان أبو ثاني كيست. كنافو يو إسان أمنوا باتن اللي واني أتي أف هلاك تتوكو، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات لك باكع نفسك على آثارهم. بك هدوتي أكنج لعلك باكع نفسك على آثارهم لبوك أجيساته لنسئ أكست. كنافو لبوك هن هلاكني إسجدف رسول ربي لا سبتشيس سبرسيسورا. إن شاء ننزل عليهم من السماء آية، إن شاء يوفيني ننزل عليهم إسان الرتني بوفنا من السماء سمرا آية، آية معجزة غرغدة tabba yookaan jabala isaan irratti ol fuuchuu, urjii isaan irratti gadi buusuu, malaayikaa isaanitti mul'isuu, ayatoowwan barbaachisaa ta'e yoo feene ننزل عليهم إسان irratti ni buufna samiirraa aayata. فظلت نتاتي أعناقهم قتيتين إساني لها إسيلاف خاضعين قد أفقبوا أتاتي جد. وصوفيني آية gara iimaanaatti isaan harkiftu, isaan dirqama gootu wahii ni buufna jedhe. Laakiin garuu jedhe hin hojjennu malee. Fedhinnaa isaatiin malatti dirqamaan itti hin goonu. Atis sirratti geessuu malee, وعليك البلاغ, sirratti kan jiru geessuudhuma. Kanaafuu إن نشأ ننزل عليهم فظلت أعناقهم لها خاضعين, osoo feene aayata isaan gara iimaana dirqiidhaan amansiisu ni buufna, garuu hin hojjennu jedhe. Nam tokkorraa iimaana ikhtiyaariyyi filannaa isaatiin malatti nuti nam tokkorraallee hin feenu jedha Rabbi. Isaanumatu hin gaafatan. Maaliif maleekaan dhufee ragaa hin baaneefi? Yoo ati dhugumaan kan ergamaan taatu taate, maleekaan sii wajjin dhufee gurbaan kun Muhammadiin kun ergamaa Rabbiiti itti amanaa maa hin jennee maleekaan dhufee nutti hin himne? Of guddisuun boonuun kana caalu hin jiru bara. Maleekaan maa nutti hin dhufne jedhan. Akkasuma rizqiin dilbiin maallaqni maaliif lafaa ol sii yaafamni yoo ergamaa Rabbii taate? Maaliif rakkatta? Masinoon ooyiruun ati irraa nyaattu hoo maaliif siif hin godhamne, kan namaan addaa wahii maaliif hin godhamne akkas jedhan. Ji'a nurratti buusuu qabda, mallattoo isaa. Ji'a buusuu qabda lafatti jennaan jiini dhoohuu qaba. Bakka lamatti dhoohee jabala tabba gamaaf gamana bu'e. Hin amanu. Hin amanan. Yoo Rabbiin itti fedhe malee amanuu hin danda'an. وما يأتيهم وإسان التنف من ذكر غرسرا من الرحمن، غرس رحمن الراتئ، محدث كان هاراتئ بؤنسي إسان أجج. Gorsi haaraya hamma bu'aa ta'e wahii waa isaan ittiin dhufu إلا كانوا yoo isaan tahan malee عنه gorsa sanarraa معرضين garagaloo yoo ta'an. كلما جاءهم كتاب من السماء أعرض عنه أكثر الناس. Taruma kitaabni samiidhaa dhufu hundaahu irra hedduun namaa irraa galagalan. Kanaafuu وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Yaa nabiyyi kiyya, irra hedduun namaa osumati tattaafatte illee amanuu isaa irratti hin amananuu jedhe. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Rasuulti tokko waa isaan ittiin dhufu yoo qishinaa itti godhan malee jedhe. Kanaafuu Rabbiin maal jedhee? فقد كذبوا dhugumatti kijibsiisanii jiran. بما جاءهم من الحق, haqqi irraa waan isaanitti dhufe kijibsiisanii jiran. فسوف يأتيهم ganaa isaanitti dhufuu taa'a أنباء oduun yookaa caaqibaan ما كانوا به يستهزئون, wanni isaan kan qishinaa itti godhan tahanii kuni caaqibaan isaa booddeensaa ganaa isaanitti dhufuu taa'a. Suni maalire? Qixaaxni, adaabni, jiilchinsi isaan itti dhufuudha. Digalee booddeensaa maalire? Jahannami azaaba gaa gaafa ganaadha sana ganaa isaanitti dhufuu ta'a jedhe. Awalam yaraw jedhe. Amma Rabbiin kana dubbatee guddina isaa, daanyummaa isaa keessatti, sadarkaa isaa keessatti guddaa ta'uu akka tahe namatti himuu deema. Rabbiin isaan itti amanuu didanii boonan kun, Rabbiin isaan tuffatan, ambiyoota isaa ergatanii jennaan didanu kuni Rabbii akkanaati jedha. Awalam yaraw ila al-ardi. Sila isaan hin agarre maaliif jennaani toohida. Qur'aanni kuni irra guddaan isaa toohida, waa'ee toohida Rabbii dubbata. Kanaafuu shari'aa Islaamaa keessaa harki dhibbarraa harki 60 toohida turee miti. Rasuulli Rabbiidhaa waggaa 23 ta'an keessa waggaa 10 guutuu toohidatti waamaa turan. Waggaa 10, waggaa 13 sanoo shari'aa biraatiifis toohidas walumaanuu waamaa ture. Kanaafuu irra guddaan Qur'aanaa toohida. Toohida waan ta'eef Qur'aana kana keessatti Rabbiin irra guddaa toohida. Aqiidaa toohida. Qur'aanuma kana keessa, Qur'aanuma qixa sirriitti gadi lallaallaani aqiidaa wanni jedhanu isuma kana. Awalam yaraw ila al-ardi, sila isaan maa hin laalle, gara dachii hin laalanu? Kam anbatnaa, hedduudha biqilchine, fiihaa dachii keessatti, min kulli zawjin, cufa gosa, kariim, bareedduurraa hedduudha biqilchine, sila isaan gadi hin lallaalanu? Maa gadi hin lallaalle? Waan hedduu, waan isaan nyaatan, waan isaan dhugan, waan isaan asheetii isaa nyaatan, waan isaan bilcheessinaan nyaatan, waan isaan immoo murataniituma hamma nyaatan. Timiruma isaan ittiin biyya isaaniitii nyaatan kana, asheetii isaa kan nyaatan, gogaa isaa kan nyaatan. Inna fi dhaalika, bar kana keessa, waan nuti biqilchinu kana keessa, la'aayatan, gorsa jira. Wamaa kaana, waan taane, aktharuhum, irra hedduun isaanii immoo, mu'miniin, hedduu irra hedduun isaanii immoo kan amananu hin taane jedhe. Wa inna rabbaka, rabbiin kee, lahuwa al-aziizu rahiim, inni jabaa, arrahiimu, rahmata godhaadha. Lahuwa al-aziiz, inni jabaadha. Injifataadha waa hundaa'u. Warra azaaba dide kana qixaaxuu irratti, jiilchuu irratti, gadi qabuu irratti jabaadha. Waa dadhabee hin dhiifne. Arrahiim ammoo rahmata godhaadha, akkasumaanuu. Rahmata namaa godha. Hin jarjaru. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. Amma gaa seenaatti dubbachuu deema. Suuraan Shu'araa ummatoota asiin dura Muusaa qabee Huud, Ibraahim, Shu'ayb, Luux hunda isaaniituu dubbata, seenaa ambiyootaa. Kanaaf waa'ee Fir'awnaa, jal'ina isaa, ayata Rabbii diduu isaa, Muusaa dura dhaabbatuu isaa dubbatuu deema. Wa idh naadaa rabbuka Muusaa, mee dubbadhu yaa nabi Muhammad, ummata keetiif himi, wayta Rabbiin kee lallabe Muusaatti, ani i'til qawma azzaalimiin, ummata zaalimtootatti dhaqi jechuudhaan. Qawma Fir'awn, ummata Fir'awnaatti badala. Qawma azzaalimiina irraa qawma Fir'awnaan badala. Ani i'til qawma azzaalimiin jechuuf akkuma nama ani i'ti qawma Fir'awn akka nama jedheeti. Ummata Fir'awnaatti dhaqi. Alaa yattaquun. Qul lahum alaa yattaquun. Isaaniin jedhi, aboo Rabbiin sodaattanu, ilma namaa miitanu, shirkii hojjettanu kana hin dhiistanu? Jennaan maal jedhe? Ani itil qawma zaalimiin. Ummata zaalimtootatti dhaqi. Qawma Fir'awnaa laa yattaquun. Qaala rabbi innii akhaafu an yukadhibuuna jedhe Muusaan. Yaa Rabbii kiyya, inni akhaafu, annin sodaadha, an yukadhibuun, na kijibsiisuudhan sodaadha jedheen. Narraa waan dhagaanu hin se'u, na kijibsiisuusan sodaadha, akkami dubbiini? Qaala rabbi inni akhaafu an yukadhibuun wa yadiiqu sadrii, qomti kiyya ni dhiphatti jedhe. Ni rakkatti qomti kiyya. Maal? Min al-ityaani bihim, isaanitti dhufuurraa, yookaahuu min takdhiibihim lii, isaan na kijibsiisuurraa qomti kiyya ni dhiphatti. Walaa yanxaliqu lisaanii, akkasuma arrabni kiyyallee guutuu guututti hin qajeelu, hin diriiru. Fa'arsil ilaa Haaruun, Gara Haaruun obboleessa kiyyaatti ergi. Huwa afsaxu minnii lisaanan jedha bakka biraatti, isatu narra faxina gama arrabaatiini, isatti ergii jedhe. Ka qawlii waj'al lii waziiran min ahlii Haaruuna akii ushdid bihi azrii fa arsilhu maciya rid'an, gargaaraa immoo naa godhi jedhe bakka biraatti, akkasuma naa wajjin hammas ergi jedhe. Kanaafuu fa arsil ilaa Haaruun, gama Haaruunitti ergi jedhe. Walahum hammas kan biraa isaaniif alayya narratti dhanbun balleeysaatu jira. Fiigalee waan biraa hammas waan irratti qabatanutu jira. Fa'akhaafu an yaqtuluun, na ajjeesuudhaan sodaadha jedheen. Duraa waan biraa balleessee, waan duraa lubbuu wahii miidhee jira. Achi duratti suuraa Qasas fuuldura keenyatti dhufuu ta'a, insha Allah achitti dhufa. Kanaafuu isa kanatu jira. Sababaa Qibxii Fir'aunaa kanarraa ajjeessee ture. Ajjeessanii akkuma ta'etti seenaan ganaa dhufa. Ajjeessee biyyarraa bahuunsaa, biyya Misraarraa gara Madiyan deemuunsaayyuu sababa sanaati. Kanaaf isaa achi as deebi'u Rabbiin gaa dhaqi jedheen Fir'aunaatti, eega achi turee deebi'ee dhaqi jennaan uzrii kana himate. Qaala kallaa jedheen Rabbiin. Lakki, laa takhaf, hin sodaatin jedheen. Kallaa laa takhaf min shay'in min dhalik, sanarraa waa tokko hin sodaatin jedheen. Fadhhabaa deemaa isin lameenuu, bi'aayaatinaa aayata keenyaan, mucjizaa keenyaan, akka ulee, akka harkaa, innaa macakum nuti isinii wajjin mustamicuun dhaggeeffatoodha. Waan isiniif deebifamu hunda isaatuu dhaggeeffatoodha. Akkasitti deemee qaala rabbi ishrah lii, suuraa Xahaa keessatti kan dabarsine, yaa Rabbi qoma koo naa bal'isi, amrii koo naa laffisi, hidhaa arraba kootis naa hiiki, gargaaraa sa'aalii kiyyarraa naa godhi, Haaruun ushdid bihi azrii wa ashriku fi amrii innaa kunta binaa basiiraa jedhee, qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa jedhetti, yaa Muusaa kadhaa kee gargaaraa naa godhi, arraba koo naa sirreessi, amrii koo naa laafisi jette, qad uutiita su'laka kadhaa kee hunda isaatu kennamteetta, fiigalee deemi jedhe. Innaa ma'akum mustami'uun, inna ma'i akkasitti nuti isinii wajjin hin jirra. Innanii ma'akumaa asma'u wa araa, ani isinii wajjin, isin lamaanii wajjinuu nan dhagayaa nan argaa, deemaa jedheen. Tiksa kiyyaan, tumsa kiyyaan, jabeessuu kiyyaani isinii wajjin jiraa, deemaa jedheen. Qaala sanashuddu adudaka bi'akiika jedheen ammas suuraa biraatti, yaa Muusaa hin sodaatin, gargaaraa naa godhi jette, Haaruuniin jette, sanas siif jabeessine obboleessa keetiin. Wanaj'alu lakumaa sulxaana falaa yasiluuna ilaykumaa, gama keessanii lamaanitti gahuu hin danda'anu, deemaa jedheen. Abadan Fir'aunaan hanga fedhes ta'us itti gahuu hin dandeenye jechuudha. Akkasitti faatiyaa Fir'auna, Fir'aunatti dhaqaa kottaa, faquulaa jedha, innaa rasuulu rabbil aalamiin, nuti ergamaa Rabbii aalamtootaati jedhaatii itti himaa jedheen. Innaa rasuulaa rabbika jedhan aayata biraa keessatti, nuti ergamoota lameen Rabbii keetiiti. An arsil ma'anaa banii Israa'iil, banii Israa'el nu wajjin gadhiisi jedheen. Maaliif jennaani gosti Fir'aun Qibxiyyiidha. Kan Fir'aunaa, kan Muusaatiif Haaruun Israa'eliidha. Israa'eliidha. Israa'elii kana immoo Qibxiyyoota Fir'aunaa kanatu gabroonfatee jira. Dhiira akka barbaade hin qala, gabra godhata, dubartii isa kaddamsiisa, akka barbaade godha. Kanaafuu gabrummaa jalaa baasuu, ergamaa ergaa Rabbii itti geessuu, waa lama jechuudha. Nabiyullaa Muusaan. Kanaaf an arsil ma'anaa banii Israa'iil. Amma as keessatti gama Fir'aunaa deemi jedheen Rabbiin. Laakiin ummatni asiin dura ammoo anbiyoonni gosa gosatti ergamanii hoo, gosti Nabiyullaa Muusaa Israa'iliidha, kan Fir'aunaa Qibxiyyiidha, maaliif Fir'aunaatti ergame isa jedhu kana. Inni kuni laakiin Muusaan banii Israa'ilumatti ergame, garuu Fir'aunaatti erga dhaquunsaa kuni jedhan. Yoo Fir'aunaatti dhaqee Fir'aunaadhumatti waa da'awaa godhee, Fir'aunaadhuma kana rabbummaa isaa immoo gadi cabsee ummata isaa jalaa baafate malee karaa biraatu hin jiru. Isa kana. Yookaahu rasuultoonni gorsa biraatti gosa biraatti yoo ergaman illee jedhan, gosti biraa immoo qajeelumina isaa kana, shari'aa isaa kana, bareedina isaa kana yoonii dhagahanii qajeelanis hinuma fayyada jechumaafi jechu. Kanaafuu Fir'awnaatti kan ergameefi sababa Banii Israa'iil gabrummaa isaa jala jiruufi jechu. Ayyee. Qaala ni jedheen, an arsil ma'anaa Banii Israa'iil. Banii Israa'iil naa wajjin gadhiisii jedheen. Akkasitti deemanee waan Rabbiin ajaje hunda itti himanee Fir'awnaan deebisaa maal godheef? Deebisaa maal godheef? Qaala alam nurabbika fiinaa waliidan walabista fiinaa min umrika siniina jedhe. Qaala Fir'awn ni jedhe, alam nurabbika, yaa boo ati anadhaan ergamaa Rabbii tettee waan biraatiin Rabbummaa koo inkaartee dhufu kana, ama anta alladhii rabbaynaahu fiina, ati isa nuti si guddifnee miti, wa fi baytinaa, mana keenya keessatti, wa alaa firaashinaa, firaasha keenyatti. Dhuguma Muusaa Fir'awnaatu guddise, xiqqeenya harma isaa hodhuurraa kaa'ee sii galee bihana sii goonee, wa an'amna alayhi muddatan min as-siniin, bara meeqa sirratti qananiine, inumaa'u sababa isaatiif jecha haati isaallee qananii argatte. Eegana ammoo tola kana hunda dagattee hojii ati hojjettee baate, nama tokko nurraa ajjeesitee, ni'maa keenya mormitee hin deemne jedheen. Wa fa'alta fa'alataka allatii fa'alta. Achi hin geenye. Alam nurabbika fiinaa, nu keessatti hin guddinneeti mana keenya keessatti, waliidan, ijoollee haala taateen, walabista fiinaa, nu keessa hin teenye hin turre, min umrika, umrii keerraa, siniin, bara hedduu, wa fa'alta, akkasuma hin hojjette barati ni'maa keenya inkaartee, fa'alataka allatii fa'alta, hojittii kee isii hojjette san, wa anta min alkaafiriin, ati warra mormaa taherraa ni'maa keenyaa jedheen. Qaala fa'altuhaa idan wa ana min addaalliina jedhee itti fufa. Har'aaf asirratti dhaawwanna gaa, seenaan isaanii hin dhumu. Hadaa wa sallallahu wa sallam wa baaraka alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.